Kilaasteraan oomishuun erga jalqabe oolee bubbuleera waggaa afran tokko lakkoofsisee jira. Waggaa waggaadhaan dabalaa kan deemnee hojjannedha. Qotee bulaa dhiyeenyaan deeggaruu hordofuu utubuu qabna waan ta'eef dursinee argamuu qabna jechaadha. Naannoo kanatti harcaatiin darbee hin jira. Kana yoo sirreessine waan yaadame galma qabanne san bira gahuu hin dandeenya. Duratti karabaata hidhanneet qamadii biyya alaatii kadhachaa turre. Amma immoo qamadii biyya alaatii kadhannu san asitti ofii keenya oomishnee nyaata nu bira darbee akka gabaadhaa dhiyeessinee qonnaan bulaan keenya jiruuf jireenya isaa qonna sangaarraa gara maashinaatitti darbee qonna haamaa haamtutirraa gara kombaayinaraatitti darbee akka haamnuu fi itti fayyadamu nu taasisuudhaaf kilaasterri kun baay'ee akka aanaa Qarsaa Maallimaatitti akka godina Kibba Lixa Shawaatitti akka naannoo Oromiyaatitti gandi kun iddoo beekamaa iddoo potenshaala eeriyaa qamadiin akkaataa barbaadameen si'a 2-3 waggaatti oomishuudhaaf wanti nama daangessu waan hin jirreef nuti yeroo hundumaa hubannoo ilaallinaaf waan ta'eef nuti deeggarsa laannuu fi eegumsa isaarratti facaasuu qofa otoo hin taane deddeebi'anii maasaa isaanii kana guyyaa 2 guyyaa 3 otoo hin taane ganamaaf galgala deddeebi'anii sakatta'insa akka taasisan deeggarsa ilaallinaaf. Karoorfannee kan jirru amma kuntaala 42 per hektaarirraa jechuudha.